Akka Moulton hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kun sagantaa Dirree Rogeeyyii kan torbaanitti guyyaa tokko isiniif dhiyaatu. Guyyaa har'aas akkuma torbaan kaleessaa yookiin immoo torbaan darbeetti keessummoota lama qabadhee jira dhiyaadheen jira. Keessummoonni koo Ittafaadhaa fi akkasumas ammoo Daktar Tafarii na wajjin jiranii. Baga nagaan dhuftan isin lachuu. Baga nagaan nu edde yeroo geesse. Baga nagaan nu eeddan. Hedduu hedduu galatoomaa ka. Haalli Oromiyaan torbaan tokko guutuu yeroo miidiyaa irraa fagaannu waa hedduutu namatti heddummaataa wanta irraa mari'atan silaa hedduutu jira. Haa ta'uuti garuu torbaan kana keessatti akka Dirree Rogeeyyiitti sagantaaleen silaa irra mari'annu hedduutu jira. Haa ta'uuti garuu mee qabxiilee waliigalaa qabxiilee gurguddaa Oromiyaan waggoota arfan kana maal keessa ture kan jedhu qabxiilee gurguddaa erga kaasnee booda haalota jiran kanneen amma sardas yookiin ammoo guyyaadhaa guyyatti Oromoodhaaf dhalataa jiranitti dabarra. Mee osoo sagantaa keenyatti hin seenne waa takka jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf yoo taate Oromiyaan waggoota arfan kana yoo ilaallee akkaataa natti mul'atutti akka an ilaalutti yoo kanatti mul'atu taate Oromoon zamana milinik booda bifa addaatiin yeroo jalqabaatiif weereerame natti fakkaata. Yoo dogongoriin sirreessitu. Sababni kana jedhuuf zamana milinik waraana isaa kaabatti leenjisee. Kaabarratti leenjisee jalqaba Oromiyaa yoo cabsu waraana isaa kaabarraa fudhatee gara Oromiyaatti ittiin dhufe. Hanga guyyaa goobana fa'a ofitti dabalatee deebi'ee Oromoodhaan Oromoo cabsutti jechuudha. Yookiin Oromoo fudhatee Oromoo cabsuu danda'utti jechuudha. Ammas gocha santu Oromiyaa irratti deebi'e. Garaagarummaan isaa wanti natti mul'atu yeroo sana keessa kan gochi sana raawwate nama sabaan Oromoodhaan ala ta'e yookiin Oromoodhaan alaa dhufe yommuu ta'u, yeroo ammaan tana ammootu ammas humni naannawa amaaraa irraa milishaas ta'ee faannoo haa ta'u affeerraadhaan ijaaruudhaan leenjisuudhaan akkasumas ammoo hidhachiisanii Oromiyaa irratti erga duulchisanii keessumattuu waggoonni lamaan kunniin rakkoo olaanaa ta'ee jira. Biyyattiin ammootu nageenyi biyyattii sanaa yeroo ilma namaa yookiin umrii keenya keessatti sadarkaa hin agarre keessatti haala hamaa keessa jira. Daktar Tafari, mee waggoota arfan kanniin Oromoon maal keessa darbe? Qabxiilee gurguddoo keessumattuu iyyuu waggaa 18 asii yoo fudhannee Oromoon abdii guddaa qabaachaa ture, jijjiiramni dhufe jedhaa ture. Jijjiiramni sana ammootu haijaak ta'uu isaa namoonni illee kitaaballee irratti barreessanii jirani. Haa ta'uuti ammootu booda keessattuu erga Haacaaluu ajjeesanii hayyoota Oromoodhaa maleedhaatti guuranii eegalee Oromiyaan nagaa argattee hin beektu. Galgaluu ganamuu ajandatu Oromoodhaaf baha. Haala hamatu jira. Mee waggoota arfaan kana gabaabsiti. Akkamiin ilaalte? Oromiyaan har'a immoo maal keessatti? Torbaan kanas dabalachuu dandeenya. Hayyee galatoomi yeroon geesse. Walumaa galatti jijjiiramni sun hin gufate otoo hin ta'in hin kufeen jedhaani. Haayijaak ta'e otoo hin ta'in walumaa galatti kufeera. Manachi waa'ee jijjiiramaas namni odeessu hin jiru. Jijjiiramni sunis waan karoorfameef irra hin jiru. Jijjiiramni walumaa galatti kuffee jira hin jiru. Waa'ee jijjiiramaas namni kaasu hin jiru. Maaliif jijjiiramni suni kufuu danda'e? Gaafiin bu'uuraa maaliif? Gaafiin bu'uuraa kan ture duraan dursee gaafii tokko gaafii nageenyaati. Gaafii mirga namaati. Gaafii abbaa biyyummaati. Gaafiin sun duraan dursee mirga namaarratti dhiittaa mirga namaa dhaabachuu qaba. Qeerroon bakka meeqatti ajjeeffamaa ture, addabaabaayitti ajjeeffamaa ture, guyyaa adiin ajjeeffamaa ture, namni hidhamaa ture, qeensa irraa buqqisaa turanii, qaama saalarratti waan garaagaraa hidhaa turanii nurraa dhaabbatudha. Nurraa dhaabbatu jedhanii inni dhaabbata jedhamee warri kun gowwoomsee dhufee ammas sanuma raawwachaa jiru. Inumaayyuu kan caalu bira darbanii barasanii mana hidhaatii ifatti baasanii si najjeessan. Bara kana garuu shaneedhaa fi waan ragaan hin barbaachisneef yookiin dhagaan hin argamneef ajjeesaa kan jedhu sarkulaarii ajajni gubbaadhaa jechuudha. Abiyyi irraa waan gadi darbeef abbaan barbaade waan barbaade gochaa jira. Kanaaf gaafii mirga namaa suni deebiin arganne. Lammaffaa gaafii abbaa biyyummaati. Gaafii abbaa biyyummaa diinagdee wajjiniin wal qabataa, siyaasa wajjiniin wal qabataa, biyya lafa wajjiniin wal qabata. Gaafiin sun Oromoon Oromiyaan kan Oromooti. Oromoon buqqa'uu hin qabu lafa isaarratti mirga misoomuu, mirga guddachuu, mirga
gadi nagdeda ni of dendo fi dagagu kaba kanjeru amma garu oromon yeroka mi chala yeroni yome akanargin barabil segnati jara me oromon yeroka mi chala yome jara yeroka mi chala jrenyi qala ye jara yeroka mi chala wantoni barbache satani rakota ani namni wanya tebul abe jara kan ibe gara gara kab qorichawani tibita abe jara manni barumsa doba yetti chufa manijeru university akaduri sani to jecha injeru war magalati dinagden akkamale yeroga buetti jara sanana la buqain sa kana wajjinini kani arginu fakenya fi master planning bifa harawan ufajara finfinne jechuna shaggar jerani maquma jijjerani kuni kuni wal magalati yolalte jettu wantisuni akafel kitayela kanargitu tate tinanjette gababu matikasof tate gurgudda heddu jara wanti baaye garu baaye murtesa sena oromo kesatti sena oromo jijjerani jiru sena oromo kan jijjeran suni durandurse kani jijjiramumte suni dufeti jijjirama sana namni hanga tokko amana ture jalqabarra hanga tokko amana ture malatton tokko tokko mulacha ture ni jijjiramni kuni akka galmange kara gari ra kanjerre kararra akka maqati namoni dubbacha ture ni nutis dubbacha ture gerosani titi fannoni tinkennamne ite fannon wali tinkennamini worri hinga gesu jadame jijjirama sana imbute bodderra mallatton gahan argisi sametur inni mallatton gahan argisi samesun fakenya fi yali ajjecha jware rakrawate jechu sanarat amma suni mallatto gaha ture mallatto gaha sana namnin qalbe fanne okeni nubanne yaruma sana mo wabo fi bilsignan barasane adwawi odp ture odp sana arar sudaf tatafin gora in fashale wante sud kaninni fashale warra bilsigna tara wokin warra pdo odp jet amansan rai malatto gari jasu qalbi dararamu da jarri kun akam fene fi amalle mata oromo wabonega legitimately gafi oromo kan bakabu wokin kan gafi oromo bakangau da kapsau jende anda kabajasani malu argetani sila halan integrated tani galu kaputure sunyo tontaina fe dubin suni feltae ed abilensi asa walite dufu da gaddisa siyasa oromo jada musuni fashaluni sa innis wal magalati malatto sanati kufati okinimmo serni kunis fera oromo akantane fi oromo walite dufu akaisa yaddo tae fi oromo bitinesu fakatau achimboda completely sena oromo kesatti akuma lalo warana dunya to kofa kani jalkapsise doki austro-hungaria jefamu ramiti immediate cause in echu immediate cause in oromo fi bilsgena yuddaf garago de ajecha artista chalu undesati inisuri completely wanunde jichire achimboda oromoni karana gaje yokin duran karana gatin kapsarufe jijiramni dufedame jijiramni fail gafa gochajeru hundumti kanun jechajeru tokko yeroken nafi yeronken namne testing goal namichikuni abiji jeramu echu jijiramaf namad abate da kanafi yeroken nafi warje da mature yeronken namefi akka wankan wansana bakkanin genye ifattika multisefi hundumtika nabdira akka kutatu goreda kanojinin namtichi kuni oromoda jadani oromoda sabonada oromoda oromotu okin taranyatu yaro angore jara jadani iti kanisan dubbacha turani namtichi kuni oromotu ntain farra oromotu beka oromo kapsa oromo abba kero ajese joar hide achimboda oromo duwat okin tarra tokko male hambisusa kani tagar si seda achimboda waranni tigray ratti jalqabesundi sega sena biyetti kesa etti debina me ittafa etti debina kasumanna gabi ittafa ina dr tafari wajedera jijiram nisuni rima garagate simply remain sunuji asagalu himgunne hindalanni
mallattoo lee gara garaa agarsiisee jira. Yeroo qabsoon eegalamtu, yeroo silaa ilmi namaa wanti deemaa jiru kun sirrii miti jedhu, yeroo kennaa fi maqaa jedhuudhaan nutti taphatama ture. Yeroo wanti sun ammoo marmamu booda deebi'eetiin waraana keessa ture. Wantoonni Dr. Tafariin kaase keessaa wantoonni Oromoon jala sararee beekuu qabu, fakkeenyaa fi waliigaltee dhaabbilee siyaasaa Oromoo jidduutti godhame jedhasan keessatti akkasumas ammootu araara wabo wajjiidhaan godhuudhaaf yaalame san keessatti gufuu kan ta'e bilchaginnaadhaadha. Waboon akka hin galle ka'umsa kan ta'e bilchaginnaadha. Ka'umsa kana namni sirriitti beekuu danda'u qaba. Maal godheetii kan jedhu jedhuu danda'ama. Waboo hanga jalqaba mootummaa kana amanee hayyoota bosona deeman amanee manguddoo biyyaa abbootii abagadaa amaneetiin gale ni summeessan ni ajjeesan. Inni kun ammoo akka hin galleefi waboon daranuu bosona keessatti akka horu taasisan. Kanaaf mee wantoonni Oromiyaa keessatti wantoonni Dr. Tafariin kaas irratti sa'aatii gabaa saammachuudhaaf jecha wantoonni atitti dabaltu soo jiraate qabxiilee kanneen irratti. No, I think wantoota gurguddaa jennu Dr. Tafariin kaasee jira. Haalota bilxiginnaan jalqabumaa kaasee warri bilxiginnaa kuni dhimmi Oromoo gaaffin siyaasaa Oromoo gaaffii isaanii akka hin taane jalqabumaa kaasanii early in the early stage of the reform. Jalqabuma geeddaramsi sun dhufe jedhamu kaase akkuma Dr. Tafariin jedhe mallattoo baay'ee miisii goone. We missed a lot of flags. Warra biyya kanaa jedhan mallattoo baay'eetu miisii goone yookaan immoo utuma agarruutu yeroon hakennamuu fi tarii yaada biraatu dudduuba jiraala. Tarii waa hojjechuuf akkas godhaa jiru. Tarii maaliif yaadatta yoo ta'e muummichi ministeraa Itoophiyaa kun yeroo manasotaa dhufe breakfast irratti yaadatta yoo ta'e hundi keessan achirratti tarii jiraattu ta'an feerumaan dhira gaafa sana nu obsa nu amana waggaama tokko yoo baay'ate waggaa lama nuu kenna hojjennee isinitti agarsiifna. Uummata Itoophiyaa kanattis warra Oromoon bushuu geggeessuu hin danda'u jedhu kanattis itti agarsiifna maal akka ta'an isa jedhuudhaani akka kanatti nu kadhate pliis isinan kadhadha yaa sabaa jedhe nu obsaa waggaa tokko yoo baay'ate lama nu obsaa isinitti agarsiifna hojjennee waan jedhee fi utuma mallattoo baay'een mul'atu utuma dabi baay'een jiru utuma wantoonni tokko tokko lakkii kun sirri miti gara sirriitti deemaan jiru utuma jedhanii namoonni iyyuu alaarmuutu godhanii waan baay'ee lufnee bira dabarree. Yeroo waardiyaan Jawaar irraa fuudhamu keessa dabarree dhufee waa'ee Hacaaluu bira darbee egaa isa booddee ajjeechaan Walloo keessatti ta'e, ajjeechaan Wallagga keessatti ta'e, ajjeechaan Gujii keessatti ta'e, ajjeechaan Boorana keessatti ta'e. Kun hundinuu hamma namoonni fooltii wabooti, badii wabooti caaqqaatti galanii isaan tachi taa'ee dubbii kana fidaa carraa mootummaa kanaaf hin laanne jedhanii hamma gowwomsaan kun hundinuu ta'utti. Rakkina akkasii keessa dabarree utuu agarru dhiifama baay'ee achi ilaaluu baay'ee akka nama hin dhageenye wantuu dhageenyu akka nama hin dhageenye utuu agarru akka nama hin agarreetti aaktii goone waan baay'ee bira dabarree mootummaan kun hiddaaf hundeedhaan istiraakcharii caasaa Oromoof jaarmiyaalee Oromoo hundumaa diigee balleesse. Gubbaarraa kaas abbaa gadaa waan jedhamtu hundumaa diigee balleesse abbaa gadaa horiidhaan walitti bitee walitti qabatee Finfinnee keessa kaawwateen ala abbaa gadaa hamma dheengadda kan karrayyuu ajjeesutti jechuudha. Artistoota Oromoo hundumaa mancaasee sossodaachisee du'a Caaluu booddeeyyuu ittuummoo hireen keessan hiree Caaluu ta'a jedhee mancaasee balleesse abboota qabeenyaa laata maaltu jiraam dinquu dayyaasiin dabalatee gidiraa guddaa keessisan abboota qabeenyaa diigee balleesse. Hayyoota Oromoo diigee balleesse. Caasaama Oromoo jedhu dhaaba siyaasaa Oromoon qabu diigee balleesse. Everything waan maqaa Oromoo qabu hundumaa diigee waggaa kuma tokkoon isin balleessa akkuma jedhu waggaa kuma tokkoon dudduuba isin deebisa akkuma jedhee waan maqaa Oromoo qabu tuqaama Oromoo waan qabdu hundumaa diigee biyya Itoophiyaa keessaa balleesse. Kana keessatti immoo daran hamma caasaa Oromoo kana diigee balleessu caasaan warra naannoo Amaaraa ijaaramuun warra naannoo Amaaraa, babal'achuun warra naannoo Amaaraa, hidhachuun warra naannoo Amaaraa ittuu bal'ataa, ittuu guddataa. Isaan immoo Oromoon yeroo gaddeemu isaan caasaan isaanii, ijaarsi isaanii wanti hundinuu guddataa har'a lafa jirru kana geenye. Eessa jirra har'a? Oromoon hundinuu hiikkatee, Oromoon hundinuu harka duwwaa ta'ee, Oromoon hundinuu akka nama
بيافي موتو مانك امنتي بكتا هركدوا ان كاسي باتتيفيغا لبو سابا فتشودا ابي مغالا كيسات جمولا رجيفم موتو مان الراهيكي ور امارا اتوامي موتو مان اوفيساتي سبكن الراهيكي سمنكوني سبا الكنيف غويا جدراجل جلاتو تي هر ادو جرو كن جرا وانت موتو مان كون غد ومنو رمو برساكي ست وموتو مان بلتغنا سغد ومنو رمو برساكي ست ارغيم بي دوغا دوبچو داف ليفلي دوير رجرو اجيفمون رجرو هيدامون رجرو بوقاون رجرو اورمون كن ارغيهم بي كون مو يروتي نوتو موتو ما قبل نو يجولي ابا غداتو فين جدن يلو سالي توف موغاسني وان با ايديتي دي كيس لا كوي بعد لا فينو يجرو دوغا دوبچو داف اكسبات با ايغدي مونير هم نورمون غرو اورموني هم نسا ورانسا جبي فتاجرا كره هندو ما كفني بني بدهنجو كرنو جباتا جرو درن قبسو كن فين فتاجرو كرن عبدنا ما كنو كرانجرا غرو اك جارميا قصات دوبا ايغدي بوار رجل جتو قال تو بيتفق قتيله مرتيسو كاستي هوبفولي اورمون ديوان اورمون كيس دبري قبطيله كنا يرو كاستو هيدنا ما يادكي سدينا بدنا دكتور تفاري جمغان جندوا ورانه تيغراين باتيتين برادي بيتي ورانه تيغرايا كوما بكم كا تي بي ال فيني دبم سي سنادا راغو نا سينا غو نا جدني ردا دتني اسمبرايو دربني وانت سلا علمنا ما جچو هندندني تي سدركا هو غنتوني في ابوتين قبينيا نانو امارا واني سان جداتين تورنسن افان نو قبينو تي جن wanti sila wan afan nama qabani mit sila video san oso gar season irak ina nama tola garu akka oromot safu oromon qabut ada oromon qabut ilman alman abaga dai da mut shanyi ilman mala farra dugugun wanti adamu bakan jiretti nando tigray kana ke satti dul rabbana me olantuma se rajjana me guya ku shanitti magala qabatan sanabod angota tigray hangate tokko ne ajjesan warisun fit warana san fit dai ro san jedani adunya so sabuda fialen warani oso hindumatin wagga لما قل ديمي وران ديكو ارغا ديمي بودا موتو يرو عمات وليغالتين غرا غرا غدا ميرا كيجيمن ابنياتين صوبن سنو هندي ساتو دري رتفي هر دمو پارلاما كيسد موتو ميجو كينا مو مومنچ من سيرا سنو امتا تغراي ينو جنا ديمي ديمي جنا تغراي دغاني ديفا وغافچو ديساني هافن تنفكاتو اكاتا امدي ماجرنتي بيتين كسارا غودا كيسين تيجرتي بي كسارا غودا كيسين وسونتاني غرا كاباتي وانت ديكو قبنا يجرا وليغالتين ساني بالينان ويا توربان تو كيسه تونتينو جنيدانو جتام ورو جتامني وام براته وليغالتيسنا اوسو ورانا كابا كابا يو فيني تيغراين يولا فرادو غوغني فيني يوكينا مو يونا ركو تيغراي فيني اوروميت ديبينا جيدامي اوروميت ديبونا مو اكا تيغرايسنا هومنا ورانا نيت دولاني ورانا يدو فيتشيزو زونتاني دروني دان اومني اورومو افرادو متاجرا مي قبطيلي كنيني ولقبتي قبسيستي املي توربان كنس اناليسين توربان كنا كيزدي قبطيلي ايجو يادتمو قبوفي اورومون سدركا اما ايرجور كنتلي مالتو قبا كنجدو تليتي دبرنا دكتور تفري بكدرو دابدي سن الراوسو كاتي هايغا باكن دوراتي دابي تاتي غودان ارغسي تاي ورانو ما كابا كنا وراني كابا كوني يوم تا ساتين تاتي غرا غرا كبا مقاليتو اتاني اچي بودا هيمبولچ نجرني داراتاني داكوتاني جرني بتناني قلنسر رجرو كونكولاتا رابواني لافو ديمو نما لوبو بقاتو وامني وچيني نرارمنو جرني اچي بودا بكوري دارو داكوتاي سونيمو كاي دارو داكو غوري اسي دبربرانغاني ابيي مسارا دارياني بوشوفتو تيغلچاني بودي رينجرا وران رينجرا جدي بوشوفتو دوكاتي باكاتوريتي بودي امريكاني مو كاتتي يو فينفينيغلتاني بكمتو ماسينين كننو حالي كيسجرو بايركسارا جرامي كانكيساتي سيغا وري باكاتورا دابنو كيساتو نانو امارا وري قرشي مليين انحاتي فوداتي بيالاتي سيرغتي امغانا قرتا ماجرا جراما اورومو كيساس باين علتي وان غرا غرا ارغتني منابيتاتني اساني يغا تيكيتي تياران كوتاني مالي والما غلتي كوبي توراني امريكان لوبوي تورتي اتشيمبودا مودي بياني دندمتني اتشيمبودا غوي واني سانيا تنرغينا سيجي غونا يوكين مو اني اتي مارسينيتي بيل سينيا تشاركا كنسيس ناجراني سونيس تيمامي بودر تاوديدي اما كونو ارار جرامي روكان رجر
kana keessatti dhimma Oromooti. Dhimmi keenya dhimma Oromooti maaliin wal qabata akkamitti waraanni kaabaa kuni mataa isaatiin eegale yoo laalle waraana kaabaa duuba kan jiru Oromoodha. Duuba yookiin Oromoo miidhuufi wanti suni kan eegale malee garaagartummaa isaa Tigraay achitti dhiisanii koornarde godhanii jiru. Akkuma koornarde taatetti taa'uun ni danda'amaa ture. Kana kan isaan hin godhiniif maalinni? Duraan dursee akkuma jedhe obboleessi koo itti afaanis akkuma dubbate Abiyyi gaafa dhufu yeroo nu kennaa ilmaan abbaa gadaa maalidha jedhee mallattoon jalqabaa waanuma giriinii wayii fakkaatti Oromummaa fakkaatti. Achittis waan si shakkisiisu jira baay'een. Ilmi Oromoo Oromoon ofitti amanu yeroo kamiyyuu ani abbaa koo ni maddaa, kaakayyuu koo ni maddaa, kaakilee koo ni maddaa. Oromoo ta'e jechuudha. Oromummaa kooti kanan beeku. Namoonni yeroo baay'ees wajjin wal dhabnu abbaan koo Oromoodha ati koo maalii? Why do I care? Maal lali beekani? Abbaan isaa Oromoo ta'e, Amaara ta'e, Tigree ta'e, maalii ta'e, Faranjii ta'e? Why do I care? Maal lali beekani? Namichi sun maalidha inni? Anaaf. Oromoo miidhati. Abbaan koo dhiira ati koo dubartiidhan jedhu jendariin ayidentiitii ta'e ani dhiira. That's it. Jender ayidentiitiitti jechuudha. Dubartiin an dubartiidha itti malee haati koo dubartiidhan jettu. Abiyyi gaafa haati koo Amaara jedhu Oromummaa isaa akka shakku barre. Maaliif Oromoon kamiyyuu seenaa Oromoo akka ilmi akka aadaa Oromootti akka Oromootti guddate ana abbaan koo Oromoodha, haati koo Amaara hin jedhu. Ani Oromoodha. Ani haadha isaa dhimma hin qabu. Abbaa isaas dhimma hin qabu. Waan fe'an ta'uu danda'u isaan isaani. Amma Abiyyi ani Oromoodha moo Amaara moo Tigree isan irraa barbaadaa ture. Isa naa deebisuu dideeti abbaan koo Oromoodha, haati koo Amaaraa bira dhaqe. Ati akka barbaaddeetti na fudhadhuudha. Sana jechuun lamaanittuu appiil gochuudha. Ani bar gara haadhaatiin kan keessan ani Amaara jechuudha. Ani gara abbaatiin Oromoodha ani bar kan keessan jechuudha. Kuni mallattoo ofitti amanuu dhabuuti. Rakkoo bu'uuraa jalqabaati kun. Rakkoo nutti dhufe kana keessaa jechuudha. Lammaffaa abbaaf haa ta'u, Amaara haa ta'u, Tigree haa ta'u, Oromoo haa ta'u, anaaf gaafii Oromoo lakkaa'ameetti kenname sana deebisuutu anaaf mul'ata. Isattiin. Namni kun Oromoodha kanan jedhuun yoo sana yoo waan Oromoo narraa eegu raawwadheedhaan waan Oromoo narraa eegu yommuun hojjadheedhaan imaanaa Oromoo natti kenne sana yoo nan ba'eedhaan Oromummaan koo kan beekamu. Sana keessatti Oromoo wanti gaafii kooti jedhee ilmaan isaatti gabbaree ilmaan isaatti fixee booddeerraa wanta tokko wanti argate hin jiru. Hin dhabe hunduma dhabe. Garuu Abiyyi immoo eenyuuf akka hojjetu beekuudhaa fi gaafii warra biraa isaa laallu, gaafii saboota biraa isaa laallu, gaafii iliitii amaaraa qofa xinnumaa laallu waan isaan gaafatan. Jawaar nuyi dhiyeedhaniin hin hidhe. Haacaaluun waa'ee farda Minilikii fi siidaa Minilik kana kaasee achiin booda ajjeese jennaan ni ajjeese. Waraanatti deemee duuli jennaan hin duulchise. Oromiyaa diigii. Oromiyaa shanee hin balleesse. Maal balleessaa miti balleessu yaala. Waraana irratti banee jechuudha. Laale daftara tafare achumatti dabaluudhaaf. Woboo dhabamsiisi guyyaa jedhani inni godhee jira. Because tokkoffaa humni waraanaa woboo keessaa gara galee humna addaa Oromiyaa poolisa Oromiyaatti makamu jennaan warra dhufee harka kennate nama kumaa ol kan ta'u kuma hedduun kan lakkaa'amu bakka namni kun seeni hin beekamu. Walakkaa inni dhufee ajjeefame bushooftu keessa akka ajjeefame jira hoogganni woboo kan yeroo sana keessatti kan ture. Walakkaan isaa kunuun nyaachifame. Yaa diinaraa seenaa yaadattu yes. Kanaafi wanta naannoo sadiirraa yookiin ammoo naannoo Amaaraa irraa gaafii Oromoo Abiyyi dhiyaate hunda isaanii Abiyyi Ahmed jaalatee jibbineellee deebisee jira. Lakkaa'ee deebise. Gaafiin hin deebine jedhame hin jiru.
garuu dubbichi jira gaafiin hin deebisini heerri nu haa jijjiiramu jedhanii ture heerri hin jijjiiramne heerri garuu hin dhiitame hin gatame heericha heerri akkuma profeesar masfin jedhe sana waraqaa ittiin barreef gatii waraqaa ittiin barreeffameeti gadi jedhe akkasuma godhe abiyyi garuu hin jijjiiramne heerichi. Daktar Tafari asirratti illee waa jechuun barbaada tafaasiif kennaa wanti an kana jechuu barbaadu oromoo sirriitti hubattuudha. Heerri maqaadhaaf jira malee hojiirra oolaa hin jiru. Heerichi maquma qofa jira malee hojiidhaan wanti hojjetamaa jiru akka heerri hin jirretti waan Finfinnee kana kaasuu dandeenya amma waan Shaggar jedhamee uumame kana jechuudha. Clearly pirezidaantota laaluu dandeetta. Dhaabni bilchaginnaa jedhamu kan naannoo turanii dhaabbileen siyaasaa hin jirani badanii jirani. Adeemsi deemamaa jiru amma muudamni pirezidaantii dhaaba naannootti muudaa osoo hin taane gubbaa irraa muudama. Hidda mangistichi maqamaaf achi jira jenna malee diigamee jira hin jiru dhugaan jirtu olaalte dubbiin Finfinnee Oromoodhaaf ifa ta'uu danda'u qabaadha. Isin qofaa miti humna naannoo Amaaraa fuudhanii Oromiyaa bobbaasuu, Ogaadeenii bobbaasuu, Somaaliyaa bobbaasuu kana jechuun ammallee humni addaan kan naannoo isaa bulchu yeroo fuudhamee deemu hidda mangistichi hin jiru. Maqamaaf jira malee jiranitti fakkaatu. Paarlaamaan murtii irratti murteessinee kan jennu yoo jettan taate dhugaadha. Paarlaamaanii waan biraa fi irratti hin fakkaatu isin san jechuu barbaade. Mee itti hafaa gara kan kee dabra. Gaafiit akkasiif kaasan. Honestly speaking, wanti guddaan deemaa jiru tokkotu jira. Daktar Abiyyi guyyaa aangotti dhufeerraa eegalee uummata Oromoo ni sobe. Jecha laafaadhaan. Takkaahu ammootu haasawa isaa keessatti bakka hedduutti kijibatu ture. Guyyaa kijiboota isaa keessaa jechuu dandeenya. Guyyaa waa'ee warri paaspoortii lama qabdan jedhee yaadadha. Harargee dhaqee an iskoortii jedhe malee afaan jimmaatiin akkana jechuun kana hidhee afaan jimmaa hidha guyyaa sanuu. Wallagga dhaqee waan wallagga irra dubbate yeroo lama deebi'ee walga'ii wallaggaa keessatti illee dhaqee arsii irratti waan mammaake gujii dhaqee bor dhaqee naat oolidaa dhimma waraana Tigraay irratti yeroo hedduu irra deddeebi'amee kijibame. Lubbuun jiraachuu dhabuu jaalmaarroo irratti yeroo hedduu irra deddeebi'amee kijibame. Woboo dhabamsiisnee jedhamee itti duullee finxee jedhanii mootummichi kun ni kijibe. Oromoon ammas nama kana wajjin kan jiru hedduutu jira. Kijibni kun yoom akka dhaabatuu fi garam akka deemaa jiru Oromoo garamitti akka deebisaa jiru qabxi illee kan wal qabsiisitti himee daqiiqaa muraasa fudhadhuuti kaas. Wanti jettu hundi isaa dhugaadha. Wanti muummichi ministeeraa Itoophiyaa kun dubbatu tokkoon isaayyuu riilii wanti amanamu hin jiru. Jalqabumaa kaase jechuudha. Har'a yoo tokko jedhe, bor tokko jedha, iftaan immoo waan kan biraatti darba. Wanti qabatamaan riilii kana godha yookaan sana godha wanti ni dubbate akkas jedhee namni hordofee faana dhahee kanatu ta'a jedhee wanta namni dubbachuu danda'u baay'een hin jiru. Rakkinni guddaan isa kana. Namoonni amma isa jaallatanii hordofan kun hamma yoomitti fudhatu soba kana? Hamma yoomitti amanu soba kana? Amma immoo geemiin tokko hin mul'atti. Wanti ana baay'ee na dhibdu Oromoo ta'anii deeggartoota Abiyyi Ahmedii yoo laaltan baay'een isaanii yoo laalte dhimmaaf rakkina Oromiyaa keessatti ta'aa jiru yookaan mootummaa Oromiyaa irra kaa'u yookaan immoo shanee irra kaa'u malee Abiyyi rispaansibiliitii akka fudhatu hin barbaadanii isa mitis jedhanii falmuu barbaadu. Kana baay'ee dhageera namoota deeggartoota isaarraa. Yookaan gara Shimallis Faayifii gara mootummaa Oromiyaatti qabu which is true harka keessaa qabu godhaa jiru. Isa kaan immoo ishee hafte immoo shanee irra kaa'u. Namicha kana yoo deeggartoota Abiyyiin baay'ee isaanii yoo laaltanii deeggartoota Shimallis miti. Deeggartoota Taakkalee Uumaa miti. Yookaan Taayyee Dandaasiin deeggaran. Baay'een isaanii it is specific jaalala haa ta'uu yookaan akkasumatti namicha fedhuu haa ta'uu isatti ofiidhu malee rakkinni baay'een dhibeen Oromiyaa keessatti ta'aa jiru. Rakkoon Oromiyaa keessatti ta'aa jiru. Lolli Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru. Gidiraan Oromiyaa keessatti ta'aa jiru akka badii isaan ta'an. Akka itti gaafatama isaa hin taane akkasitti fakkeessanii haasa'uu barbaadu. Kun garuu soo angaasa afaan geemii isaan taphatanidha. Keessumaa deeggartoonni bilchaginnaa diyaaspooraa kana keessa jiranii akka kanatti baay'ee isaanii agartu. Deeggartoota bilchaginnaa biyya keessaas diyaaspooraa jiras yoo laaltanii feesbuukii kanarraa rogeeyyii isaanii yookaan
ورا افاني ساني تاني دبتني لا لا يرو باي نمت شهين ججو اشمرين ان مومو توما اوروميا في غرتو اوروميا كي سجلو كنا اشمرين ان ارب سو يرو باي مال جچو بربادو امچ ام ساكنتان اني كوباته وكان دبا كان وجد حتو تجرا موتو ما اوروميا حتو لو موتو ما اوروميا كي دبيا تشرتو لو بربادو غر وين يو ار ذا جاي اون ذا توب اتغافه تما جلالن كات اوف هيز جود غوتشيسيس نميبراني سكو موتو ما كي جلت بدين دلغم هندنو اتغافه تما كيت بدي اوروميا كي سجروف همشي مليس ابدي سات اتغافه تما ابي احمد اتغافه تما وان اوروميا كي سيتا اجو وان اوما ماجو هندو ماتيفي اتغافه تما غوتو قبا ابي احمد ايم اوتوني نيمين درونين لفاكاته من درته كركوت اوتو ابي احمد اكشوالي شمالس عبد السافا موتوم ما نانو اوروميا مرغ بليني وورجتس ورانا تيار ورانا دروني رت مرغ اججو هين قبل كان قبو نمتشا اتدافتما همنق اللي ساتي ايرايل يسجلمو اجج دايركتلي مو كان رافدتو ابي احمد موتوما دروميا دروني رت اججكن نوداف مانديتي سايونكم مانديتي سلاكن قبو اكوما نمجدي اينيو ما حساب اير هايل جيجيسو في دايركت كوماندين مو ابي احمد برات هل او اوروميا فنانون اوروميا نانون تيغراي نانون هندنو درونين تومامين امي ابان تمان دو اجو دايركت اججا كلتيدان ابي احمد برافي نمچا اير هايل جيجيسو اينيو ما كان برات با لولا هم نادى اوروميانو رتلو لغي ساجرو في هم نفانو في هم نانو امارا نوت افيره كان گلچاجرو موتومان اوروميا هر كبوتو كيساكا اسان كن متجرم مان اتغافتمما اس انغفافدته هم نانو اوروميا كن رتدولچس نانو امارا كن رتدولچس موتومان اوروميا هم نغوتو اتغافتمو غوتو كا دروني نوتماجو طيار نورنانو هليكوبتر نورنانو بومب نورتبواجو هم الفدرالات وفين لكم تاجروا غرو اتغافته مع ابي احمد اتغافته مع محمد ابراهيم اسان غرو با انساني اككنت يروسان ابي احمد فريمي غوتو بربادن هنرجن نمهم كنسو نمهم كن كجب نم غاف فينا ميكاسه كجبان بيجيجس سوبان بيجيجس ايماجين ابي احمد كو هات كو رومو داجي ميلا هاتي سا امارته اونوت كو غافني نورويني نوبل بيس برايز فور اتشلكو سينا سا غافا isan dubbisanitu hatisa amarakate seena safar engineer rubiftu dagen nun maromo nunje hatisa yu hat oromo abbas abbaromo kate nutmi abi ahmed gafa seena safana barrese bibliography sa barrese nobel prize of norway terge hada sa kabarat goder it doesn't matter to be honest mal dubachu mafi hasan sa kabatama ugan kabatama kanin qamne ugan kan kesenjir harra كان متوم سيساجو يرون بيجدو فيكون بيجا غاري ده بيجا بشان غافت ياننا ما كنا ولج جدي اوتو فارسو امته سنه درونين كان توماجو توم سيساجو حرا امني اورمو بها ولج بباد تمان كما تمان لفسار بوقي اكبقتو كان وداجو ابي متاسات اجج ارتو انت تاجو منجو هركي سن يور رجل فلايو كي ساجلاتو ملي دغادو بچوداف جتشما ابي احمد دبتو كيسا وانت تو كوانتي امانه مو انجلو لاتن فكاتو قالتو متفا جتشي ابي احمد امانه مو ني بارلاما يو كونفيوز غود اجرا افات بارلامان سوني اتش كيسا تعملي ركيسانا امانه نتن فكاتو سيزون بارلاما دكتور تفري غما كان كينديبيا قطيله درت اتي كاستر راغا فينس ابا يادس اومن دورو مسرت توبچو ان كبو فتوكفا بلتقنانغو يا ججيرم ندو فيجد اميتين ججيرم نقراد اغتامي كون ريمين اساتت قراد ابا يكوني دو فيجد امي غافي لكاوي اوپيديو تكندقام اوپيديون غافي زنا او دي بي دبرسيتي في لابد دربيتيتم او دي بي ججيرم تيهم بيقنو سنس اتشبو دسك اي بلتقناتاتي مرد علمان نما اوروميا كي سكب جمان جرو علمي نما غرفمونا في كدمونا في من اي داتي باسني اجيسون برد برمي droni danatna ina jiru ilmana ma ichuda wa ilmana ma ratti goda mun kamne goda ma jira ilmi mirgina manjuru abban biyu maris wan brati ofiru bulchu wan brati
guddina biyyattii keessatti argachuun waan biraati. Ilmaan namaa bahanii galuun waan biraati. Garuu hadha Oromiyaa keessatti bakka kamittu jechuudha. Karoorfamee ta'e jedhamee lafa jala bakki dhahu murtaa'amee jechuudha. Magaalaan dhaamtu, qeen dhaamtu, guyyaan dhaamu, sa'aatiin dhaamu, eenyu akka achitti akka walitti galu mari'atamee dirooniidhaan ilmi namaa lafarraa duguugamaa jira. Yeroo kana keessatti uummanni Oromoo naannawa kana keessa jiru maal godhuu qaba? Takka kana maal godhuu qaba? Self defense uummanni kun qawween silaa harkaa fudhameera eboodhaaf ulee qofa harka jira. Gara kaanii waliin ture. Inni biraa ammoo UN no. Gara UNtiin I think oduu bareedatu jira. Gara UNtiin ollaan yookiin ammoo dhaabni adde seenaa jimjimoo hooggantu hariiroo cimaa ollaa UN wajjin uumanii jiranii mee dhimmoota kanarratti gara oduulee yookiin ammoo waan gaarii ollaan hojjataa jiruu fi UN wajjin hojjatamaa jiru kan boru ganama tokkoon tokkoon hooggantoonni OPDO irraa eegaltee hanga bilchaataa jiru itti gaafatamuudhaaf deemtu. Itti gaafatamummaa kana jalaa jirri kun bahuudhaaf kan hin deemne yoo dhumatan malee jechuudha. Yoo dhumatan silaa dhumatanii namni du'ee namni isaan gaafatu hin jiru. Itti gaafatamuun isaanii qabeenyi isaan saamanillee irraa guuramuun isaa hin hafu. Kabajaan akka isaan qaban salphinni isaanii yeroo gabaabaa keessatti dhufaa jira. Mee dhimmoota kanneen irratti dhimma UN kanaanillee wal qabsiisi Oromoon ollaadhaaf ollaan waan provide godhu qaba. Taanaan Oromoon bifa kamiin ollaa bira dhaabbachuu qaba. Aangoonni kunniin ammootu uummanni Oromoo kabajaa uummanni Oromoodha. Argachuu qabu kan isaan irraa dhabame kana Oromoon kabajaa kana garamiin adeeffachuu qaba. Hayyee egaa kuni gama tokkoon egaa yeroo biraas otoo sirriitti irratti mari'anne gaariidha. Qabsoo Oromoo kana emboldened gochuuf yookiin empower gochuuf maal gochuu qabna Oromoon maal gochuu qaba kan jedhu kanarratti marii addaa marii guddaa barbaada. Keessumattuu keenya garaagarummaa kan uume isaan cimaa ta'anii qofa otoo hin ta'in araara kanaafis yookiin rakkoon kun furmaata akka hin arganne bu'uura kan ta'e inni jalqabaa rakkoo structural violence waan jiruuf. Walitti bu'iinsa kana dhiyeengadda simbirtuu irratti dhiyeessan ture. Walitti bu'iinsi kun akka Yoon Galtung namni abbaa nageenyaa jedhamu kun akka ka'eetti wanta sadii irraa maddaa. Wanti sadeen kun baay'ee sirritti biyyattii sana keessa jiru. Inni jalqabaa walitti bu'iinsa direct violence jedhamu yookiin walitti bu'iinsa kallattiin jiru kana meeshaa waraanaatiin wal waraanuu, namoonni iddoo garaagaraatti hanjeeffamu, lafarraa buqqifamu, nagaa dhabu, sodaa, yaaddoo waan akkasii kuni gara direct violence'itti deema. Lammaffaa structural violence'itti deema. Structural violence'iin kuni structure'ichi oppressive structure'iin bakka jirutti nagaan jiraachuu hin danda'u. Isa kanaadha amma namni keenya kan hubachuu dadhabe. Fakkeenyaaf iliitiin Amaaraa maal fayyadamaniiti paawarii kan exercise godhan? Structural superiority qabu yookiin structuraalii jarri kuni durii birookiraasiin sun structuriin sun bara Haayile Sillaaseetiin bara Minilikii jalqabee kan ijaaramedha. Kanaaf obbo Leenconis Mallasis yoo dubbatan dhageessanii jettan loltuun biyyattii loltuun dargii Haayile Sillaasee maalii suni dargiin gaafa kufu wajjiniin akka kufu kan godhame loltuun suni caasaa hacuuccatee jedhaniiti. Caasaa hacuuccaa gammaa turee jedhaniiti. Caasaan hacuuccaa suni yeroo sana gaafa diigamu loltuun isaa maaliin isaa wanti isaa hundi wajjin diigame. Achi loltuun kan nama gaddisiisu loltuun yeroo sana diigame suni loltuu maaliin bakka bu'e? Loltuu Adawaawwitiin bakka bu'e. Loltuu biyyattiitiin bakka bu'e. Loltuu biyyattiitiin gaafa bakka bu'u fakkeenyaaf Abiy gaafa sana asumatti soba sanaa hubadha. Haati koo oggaa torba yeroon ture mootii taatanaan jette keessa koo wanti jiru ani mootii ta'uudhaa jedhee dubbate. Namni mootii ta'u amma 87 yookiin 94 loltuun biyyattii suni gaafa ijaaramu carraa lamas sii kennama. Loltuu taatamoo siviiliyaanii taatas sii kennama. Akka kumaa dammaqsaa fa'aa siviiliyaanii taanaa jedhani. Even warri kuni walaa Mallas walaa Dabratsiyoon maalii durii loltuudha hundi isaanii. Kuni siviiliyaanii jedhani. Kuni loltuu jedhani. Abiyyi loltuudha jedhani. Namni
نم سياسة تنو فجرة يا دو لولتو انت سيفيلياني تايتي بولتين سرا موتا نو فدچارو في گودتا تمالي كان مان سو باساتي كان مان برا دبرو كانا اما كان كيسات تيغا اني كوني چاسات ما سنتو چاسات آبا اوكي لولتو سنتو دي بيرو في لولتو اوپريسيف تايتو بيروكراسي نكاسي فكينيا في بانكي دل دل ايتيوبيا ايرو با يوانا نكاسو بانكي دل دل ايتيوبيا برا هايلا سلاسي وكين برا منيليكسا نكان نجارة مير هنگا ما بيروكراسي نساء كان نموتا نانوتا كوتي اوفانين اونفتا مير فكينيا فاما ورا لك آكنن نما سو دوما تجرا ورا لك آكنن ورا لك آكنن سانا كيسا دقدمي ساقل نانوتا كوارا نفن نمني توك أورومو نما دقدمي ساقاليتو ورقو عيتانو يوك أرشيلك إفاتشو نفكين نافيهتشو أورومون توكو سو نفه نما دقدمي ساقاليتو أغين استيب باچ آغينا واني سانكو دان غافة توكو دوبانا كارو ما اوه مني كان إيفن أبي سانو نغانم نجرون أبامي هندو ما فيو مالجتشو فاني فاكينيا كانا كانان كاسي تاسان جرو غوتون كان يسان دي غرود تاسان ميديا سمات كاسنا ميديا إبانا ما أولي كان جرو يتيسان كيس وان تكتي نمني تكو ولغتي غافة دوي نمنا كدوم برباد أماراتا ورمواتا وإن يو أكتا نمني تكو أكدوم برباد garu namni tokko wallaggetti gafa du'e amara yota e media ibba namatiya oromon kumni tokko gafa du'e garu media tokko media oromo tinala kan dubbatun jiru media oromo meka tujira moy sarat ibba naman sinjeresa kanke nyagaru media ko ballakoftuda yogudate affirmation yota te media dubbachu dandes مالي راكنو فكودي تاسا جرورا نمني كينيا ميديا لالو مالين جرو سبسكرايب نغورو فيورين كامنو يس ان كامنو مالي ميدل كلاسي اورومورا كو ماموان نغورا منيف وريكوني دور ابرا اينيو امانويل ابراهام اي اكاسوماس ايفن اوبو بولچا متا سانيتي كتابا سانيكي ست وانت كاسا نيتشو ايسا ابرا امانويل ابراهام ان كاسا امانويل ابراهام برايلا سلاسي منستيرا برنوتا تورد منستيرا برنوتا كيساتي فين فين كيسا براتوتا كوما شانتو تور إيسا كيسا مال جروني أمانويل أبراهام أرومو قوفا برسي ساجرا أرومو قوفتو براتشاجرا عجر أنيتي هيمتا نايلة سلاسي هيمتا نياتشين بودا جانوي isinumti adama bramiti nama brana manu isinumti kotato baratota kana enyu akatan addana basa jade addana basa jade ni finfinne ke satte baratota kuma shankesa barata noromo barata ibashani digdami saddete barata ibashani digdami saddete tu ega akawan guddati lakame أمانويل أبراهام أروموك أفا برسي ساجرا جئم إيسان كاب برومسا سلا أبور دي غلوبا سوري أبور دي موبيليتين كان أفود ترابران كابدو دلدلتي لفا سياسة لفا مغالان كابدو سوكي مغالان كابدو دلدلتي ميدل كلاسي تاون دندس تران أرومون كابو برومسا كوفا إشي يو يوسيتي تشوفاني افانا ماران دنده سجراني يونيورسيتي يوغلو دابدي اكم تاتي تي اپور دي موبيليتين سي ندو في ميدل كلاسي غلو كان دندس هر اتي كان مجرو كان كان كنو دندس كان ميديا لالو دندس كونسيوم غوچو دندس وان غرا غرا كالتشرالي كونديوسيف وان تي كان امو كان دندس كان را كان كاي دياسپورا ني صدم دياسپورا غوتا كانوما وربرته تو بيا باي Nambula Murasa, can be Yabai, Oromon in New York, Kenya, Bakate, Asis Yodufe, integrate Kuchurafi, Asit, upward mobility in Suni, limited Aga Barums and Baratanit, Kanara can Kaid, Asumatega, Kani Namni Amale by Ina Baresu, Enuni, Faransaikun, Baresani, Faransaikuni. aka kaset barahailas lase na bara jijiramni duf
1974 jechuudha. Barattoota yuunivarsiitii ilaalee barattoota yuunivarsiitii sana keessaa parsantii tokko Oromoon yeroo sanitti. 1%. Kanaatu caasaan kuni, caasaan hacuuccaa kuni akka itti fufu godhe. Kanaatu ammallee gadi nu qabe. Kuni hin cabne. Kuni akka cabus hin barbaadamu. Kanaa gan cabsinitti Oromoon empowered hin ta'u. Oromoon empowered ta'ee, emboldened ta'ee qabsoo kana ofirraa faccisuu fi siyaasa amansiisaa fiduu hin danda'u. Kanaaf waan ati naan jette Oromoon maal gochuu qaba? Caasaan kuni cabuu qaba. Tokko lammaffaa akkuma ati jette iyyuu mirga bu'uuraa. Mirgi bu'uuraa keenya mirga ofittisuu kan keenyadha. Abbaan fe'e kan qabudha. Eenyuyyuu kan sii kennu miti, eenyuyyuu kan sirraa fudhatu miti. Kanaaf Oromoon karaa kamiin iyyuu hidhachuu, karaa kamiin iyyuu ofirraa ittisuu qaba. Diina isaa jechuudha. Ammatti diinni isaa fagoodhaa isa dhufe sanaa miti. Waan itti afaan kaase tokko tarii akka sirreeffamaattis wanti hin kaasu. Diroonii kan ajaju Abiyyi ilma Mardaasaati shimallis keessaan qabu dhugaadha. Shimallis keessaa qabaachuu hin danda'u. Maaliif aangoo shimallis miti kun federaala irraa dhufa. Ajajaa waraanaa Abiyyi kan xiyyaraa immoo diroonii ilmaa jedhaniidha. So waan dogoggora shimallis miti kun. Dogoggorri shimallis maali? Diroonii tokko naannoo tokko seenu yookiin rukutu. Loltuun tokko amma fakkeenyaaf faannoo hedduutu kaabaa gadi garagaree amma Gondar irraa, Gojjam irraa, Wallagga bahaa seenaa jiru jedhu. Even har'a saqalaa shaambutti dhiyoo kan jirtu qabatanii jiru jedhu. Egaa waraana guddaatu Wallagga bahaa qabachuuf deemaa jiru. Shaambuu galuudhaaf kan isaan deemaa jiran. Taargeetiin isaaniis shaambuu qabachuudha. Karaa saniin waboon Finfinneetti dhiyaachaa waan jiruuf. Taargeetiin waboo Finfinnee waan ta'eef waboo Finfinneetti dhiyaate kana humni bilchiginnaa waan dadhabeef raayyaan ittisaa jechuudha. Poolisiin Oromiyaas maalis waan dadhabeef warra bal'inaan guddinaan galan kana duuba sappilaayi ruutii kana addaan kutuudhaaf humna duubaa dhufu addaan kutuuf karaa Wallagga bahaa saniinii lammaffaa immoo weeraramne kan jedhu saniin. Humni waboo Finfinnee irraa yookiin jiddu gala irraa gara Wallagga bahaatti akka deebi'ee ittisu gochuudhaaf istiraateejii santu jira. Sanaaf jedhanii waraana kana irratti banan. Kana gaafa godhu Shimallis Abdiisaa caffeeni fi Shimallis Abdiisaa noo jechuu ni danda'u hin jenne. Eeyyama caffee malee, eeyyama mootummaa naannoo Oromiyaa malee keessa galan jedhamee iyyatamuu otoo danda'amu hin goone kana. Kanaaf itti gaafatamummaa seenaa jala, itti gaafatamummaa seeraa jala hin bahan hundi isaaniyyuu jechuudha. Nan dheeresse natti fakkaata. Ishii dhumaan carraa qabaa yeroon geessa. Go ahead. Hayyee. Yaa. Ollaa anis egaa miseensa ollaati. Mordisi hojii garaagaraas keessa hojjechaa jira. Ollaan waan gaarii hojjechaa jira. Dhugaa dubbachuudhaaf. Yes, UN wajjiniin keessattuu warra mirga namaa irratti qorachaa jiran kana warra UN biyyoonni 200 olii imaanaa itti kennanii dhimma Abiyyi dhiittaa mirga namaa inni gaggeessaa jiru kana qoradhaa jedhaniin sana Abiyyi akka bajatan argannee akka maandeetiin isaa hin haaromne waan baay'ee gochaa turanii sanaan alas wanti suni Oromiyaatti akka dhufnee fi kaaba qofatti akka xiyyeeffatuuf achumatti akka hafuu yaadanii ture sun hin taane amma sirritti kan irratti hojjechaa jiranii kana dura. Riipoortii waa'ee Oromoo amma tokko gabaasanii ture guutuutti hin arganne amma garuu sirriitti argachaa jiru ollaa wajjiniin hojjechaa jiru addee seenan yeroo sadii ol Yuroopii waajjira isaanii Jeneevaa jirutti argamtee waan kana hubachiisteerti ammallee dhiyuma kana 7-2 dura kan isiin dhufte ji'aan duras immoo warra Afrikaa mirga namaa Afrikaa kan Abiyyi himachuudha deemu achi deemuudhaani.
isaan wajjin mari'atte keezii sana develop gochaa turan abiyyii himachuudhaaf sunis keeziin sun akkasuma develop ta'aa jira. Kaleessas waa'uma amma deemaa jiru kanarratti warra mirga namaa UN mirga namaa kana wajjin kaleessa ollaan mari'ataati kan ture kanaaf amma hanqinni nu mul'achaa jiru yookiin nu qunnamaa jiru ollaas haa ta'u warra kanaa hanqina deetati deetaa. Maaltu eessatti raawwate kan jedhu kana hanqinni kun hin jira. Ummata Oromoo kan gaafannu duraan dursee ofitti suudha. Ofitti sun dirqama isaati. Hamma danda'een wal utubuu tokko ta'uun waan isarraa eegamudha. Sadaffaan gocha ta'aa jiru kana bo'anii darbuu otoo hin ta'in eenyutu maal ta'e? Lakkoofsaa miti amma kan barbaadu. Lakkoofsi nu jibbisiiseera. Nama 100 nama 1000 miti kan barbaadu. Nama 1000 ta'u nama 100 maqaasaa eessatti yoom eenyuun isa kana sirritti barreessanii dokumenti godhanii erguu OMN erguu ollaatti erguu warra UN sanitti erguu warra ala jiran aanaa ta'u yeroo geessee haa ta'u ittafaa ta'u namoota beekanitti erguu kana qindeessinee UN gaafa galchine. Directors UN erguu ni danda'u wanta kanaa kanaan gochuu ni danda'u amma warri UN kun afaan Oromootis itti makuudhaaf deemaa jiru dirqama afaan Ingilizii danda'uun hin barbaachisu afaan Oromoo ittiin barreeffameetti erguun ni danda'ama. Kanaaf kanaatti haati ilmi jalaa ajjeeffame intalli jalaa ajjeeffame obboleessi kana jalaa ajjeeffame obboleettiin kan jalaa ajjeeffame abbaan ilmaan jalaa dhuman. Kana gabaasuun dirqama isaaniiti. Akkasitti gochi Abiyyi guyyaa guyyaan raawwata dirooniin inni gabaarratti darbachaa jiru beekatif jechuudha. Gabaa akka ta'e hin beeku. Yeroo kamitti gaasteerta yeroo ittafaa. Yeroon sunis yeroon ganamaa guyyaa maal hin beeku sana. Maal yeroo namni hin jirretti gochuu otoo qabanuu nama beekatiif sodaachisuudhaaf jechuudha. Kana gochaa kan jiranii kanaaf uummanni Oromoo kana sirritti gabaasuu qaba. Waan hin jechuu barbaadu warra bilchiginnaatiin gochi keessan tokkoo tokkoon galmaa jira. Tokkoo tokkoon itti gaafatamummaa jalaa hin baatan eenyuyyuu taanan hin tura malee hin du'a. Galatoomii Dr. Tafari ittafaa gama kan kee dhufa sa'aatiin kennallee deemaa jira. Yaadatte yoo ta'e marii garaagaraas wajjin gaggeessaa turee jira. Wantoota nu rakkisaa turan keessaa inni tokko rakkoo Oromoota irra gahu sirnaan galmeessanii qindeessanii qaama dhimmi ilaalu miidiyaalee Oromootti dabarsutu hanqina guddaa ture. Keessattuu Wallaggaa dhihaa keessatti guyyaa jalqaba waraana isaan irra jalqaban keessaa bilbilli ni dhaame, neetworkii ni dhaamsanii, waa hundumaa balleessanii odeeffannoon tokkollee akka hin baane godhamaa ture. Gochi akkanaa kun ammootu naannoo Tigraay keessattillee raawwatamaa tuma ture. Warri Tigraay garuu waraanuma yookiin humnuma waraanaa san keessaa iyyuu neetworkii addaa qaban fakkaata. Odeeffannoon isaanii fakkeenyaa fi waraanni Abiyyi Ahmed waan ofii hojjate waraabee gara isaaniitti dabarsaa sana booda wanti sun odeeffannoon sun ni baha. Gara Oromootiin ammoo rakkoon guddaan nu mudataa jiru odeeffannoon sirrii ta'e jechuudha. Qaabatamaan wanti ta'e amma wanti himamu namni hanganaa du'e dhugaadha. Garuu maqaa isaa, dhaloota isaa, akkaataan amma Dr. Tafariin itti gaafate kanatti guyyaa wanti kun raawwatame, akkaataa yakki kun irratti raawwatame yookiin ajjeechaan kun raawwatame irratti qindeessanii kaayuu irratti uummanni Oromoodhaa rakkoo qaba. Oromoon tokkoffaa wareegamni Oromoon odeeffannoo isaa gabaasee dhabaate illee duuti sarraa afaan jiru. Falmatee dhabaate illee duuti sarraa afaan jiru. Ulee qabatees eboo isaas qabatee gadi bahee duuti sarraa hafaa hin jiru. Eega duuti hafaa hin jirre, eega duuti drooniidhaan kan manatti dhufuu fi yoo xiqqaatee jedhe rakkina uummata Oromoo irra gahan kanarra gabaasuun barbaachisaadha. Rakkoon kuni godinoota Oromiyaa hunda wal qabata. Not only kan waraana mootummaa kanaatiin miidhame, kan beelaa sababa hongeetiin miidhameeyyuu rakkoo isaanii gabaasanii dabarsuun ni dhoorgama. Kuni kanaan osoo jiru dubbiin sadarkaa Afrikaatitti illee biyyoonni Afrikaa illee yeroo ammaan tanaa yakka mootummaan Abiyyi Ahmed raawwataa jiru. Akka mootummaa Abiyyi Ahmeditti jechuudha. Raawwataa jiru kan bilchiginnaa dabalatee Oromiyaa keessaa qorannoon bal'aan irra gaggeeffamaa jira. Booda koortiin isaanii dhaabbachuun isaa ifa jechuudha. Hin bubbula malee. Mee ati uummata Oromootiif keessumattuu Wallagga irratti
lafa tuulamaa kana walloon dabalatee, karrayyuu dabalatee, gujii dabalatee, boorana dabalatee, yakkoonni gurguddoon silaa ilma namaa irratti raa, harargee dhihaa dabalatee jechuudha. Amma fakkeenyaaf harargee dhihaa waan godhan sitti taa'imu. Humni addaa jechuudha. Humni addaa naannoo Baddalloo kanatti harargee bahaatitti. Humni addaa yookiin ammoo milishaan naannoo Oromiyaa kan harargee kana maal goote? Sangaa yookiin jibicha jedhan harargee keessatti sangaa namaa gaduma buusanii fuudhaniituma qalatan. Maal jedhanii qalatanii? Sangaan kun akkaataan isaan ittiin qalatan maal jedhanii qalatanii maatiin warra kanaa miseensa wobootii jedhanii qalatan. Abbaan sangaa kanaa ammoo miseensa woboo takka illee hin qabu. Namnummaan tokkotti ija diimtuun laallaan waan kana godhi jedhee namtichi xiqqoo ishee argamannaan qabeenyi isaa akkana qalamee irraa nyaatamaa jiru. Kuni waan guyyaa har'aa guyyaa kaleessaatti harargee bahaa keessatti ta'ee jechuudha. Mee walumaa galatti dhimmi odeeffannoo walitti qabuun hawaasni Tigraay yookiin ammoo uummanni Tigraay Oromoo wanti caaleen addunyaan isaaniif wanti isaan gurra bantee kenniteef rakkoo odeeffannooti. Garaagarummaa odeeffannoo rikardii itti goonu kana mee walumaa galatti rakkoo odeeffannoo kana furuudhaa fi yaada kan kee hawaasa Oromootiin maal jettaa itti hafa? Baay'ee fayyaa ta'e yeroo geesse waama xiqqoo walitti qabee haasa'uu fi jalqabarratti wanti beeku irra jiru Oromiyaan full scale war keessa jirtu. Waraana guutummaa guutuutti waraana guutuu waraana humna adda addaan deeggarame waraana guutuu keessa seentee jirti Oromiyaan. Kanaaf sanaayyuu hin qabu amma guutummaan Oromiyaa waraana guddaatti seenee jira. Waa tokko dubbaa dubbachuun barbaada. Lola Oromiyaa kana waraana Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jira kana maaltu adda godhasa jedhu waa xiqqoo ishee haasa'uun barbaada. Rakkinni guddaan Oromiyaa kan adda godhu maal yoo jennee gaafanne mootummaan saba isaa rukutu mootummaan naannoo sabuma isaa rukutu mootummaan tokko iyyuu hin jiru mootummaa Oromiyaa malee naa qabadhu kan. Naannoon Tigraay waraanni mootummaan naannoo Tigraay uummata Tigraay rukutaa hin jiru. Uummata Tigraay wajjiniin ta'ee diina isatti duule mootummaa Itoophiyaas jedhii waami mootummaa naannoo Amaaraa fi mootummaa Eertiraa saba isaa wajjin tokko ta'ee wal ijaaree. Ijaarameetu diina ofirraa rukuta. Mootummaan naannoo Amaaraa saba isaa rukutaa hin jiru, saba isaa ajjeesaa hin jiru, saba isaa miidhaa hin jiru. Actually Finxaaleyyoo keessatti ijaaree faannoo humna addaa Amaaraa jalatti cinaatti immoo faannoo ijaaranii hidhachiisanii mootummaa naannoo Amaaraatti hidhachiisa. Sooreyyii Amaaraa abboota qabeenyaa Amaaraatu hidhachiisa. Hidhachiisanii naannoo isaanii tasgabbeeffatanii naannoo isaanii nagaa godhatanii lafa hamma tokko Tigraay irraa lafa tokko hamma tokko Oromiyaa irraa fudhachuudhaan wal ijaaranii sabni mootummaan Finxaaleyyiin faannoo humna adda addaa ijaarratanii qabeenya adda addaa walitti buusanii hamma gadaami Kaaliforniyaatti ijaarratanii miliyoonii lama horii walitti qaban inni gadaamiidhaaf miti faannoo hidhachiisuuf isa kaabarne itti aguuggiidha inni itti aguuganii guuru yeroo hundumaa horii. Naannoon Amaaraa bifa kanaan socho'aa jira. Naannoo Tigraayin dubbadheera. Naannoon Amaaraa akka kana faannoo hidhachiifate waraan addaa qopheeffate Tigraayif Oromiyaa irraa lafa fudhata. Naannoo tokkittiin Itoophiyaa keessa dabuubis dhaqe eessa dhaqe mootummaa amma naannoo jedhamu dhaqe ilaali. Waraanni mootummaan saba isaa rukutaa jiru, mootummaan saba isaatti duulu, mootummaan saba isaa ajjeesaa jiru jiru tokkitti Oromiyaa keessa. Mootummaan itti hafa. Asirratti si sirreessa. Mootummaan saba isaa rukutaa jiru hin jiru. Garuu dogoggorri asirratti jiru mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa Oromoo miti. Kanaaf mootummaa diinaa waan ta'eefi kana gochaa malee mootummaan sabaan filatame saba isaa irratti kan raawwatu. Hundi isaaniiyyuu warri naannoo Tigraay. Qaamni kan Oromiyaa bulchaa jira osoo jedhu. Mootummaa jechuun irra qaama bulchaa jirutu jedhamee gaariidha. Mootummaa miti. Exactly. Oromoonis hin filanne nu mootummaa ofiin jedhanii nu mootummaa naannoo Oromiyaa ofiin jedhu Oromiyaa keessaa baana ofiin jedhu nu ijoollee abbaa gadaa ofiin jedhu akkasuma jedha warri naannoo Amaaraas akkuma kanatti of waama Tigraayis of waama ofuma isaati saba bulchaan jira jedhu qaamni bulchaa jiru kun saba bulchaan jira jedhu kan reebu. Kan ajjeesu kan diroonii irratti roobsu mootummaa naannoo Oromiyaa mootummaa ofiin jedhu kana. Naannoo biraa keessa tokko saba isaa kan dhaanaa jiru kan miidhaa jiru hin jiru. Actually hundi isaanii saba isaanii eegaa
tiksa hidachiisa boriif qopheessa aangoof wal qopheessa jira inni kan keenya garu kan saba saaf jalatti ajjeesu kan ofiisaatitti duulu caala mootummaa federaalaatti duulchise mootummaa naannoo amaaraatti duulchise faannoo itti duulchise saba saa lafa saarraa buqqaasisa saba sana lafa naannoo saa gadhiisisa ajjeesa dirooniin ajjeesa kan jiru warra naannoo oromiyaa bulchina jedhu kanaadha. Lola Oromiyaa kanatu adda godha. Dhugaa dubbachuudhaaf waan Oromiyaa keessatti ta'aa jiru kanatu adda godha. Warri isa bulchina jedhu deebi'ee isa nyaate kan isa nyaatu sitti feere saba kana bal'eessuudhaaf dorgomaa jira. Kanatu haala nuyi keessa jirru adda isa godha rakkina guddaa keessa nu gata. Waa'een rekordii rakkina guddaa qabna. Yeroo baay'ee rakkina hodeessuu malee rakkinni Oromoo isuman sila dubbadheera. Caasaa Oromoo hundumaa bal'eessanii Oromoon bifa kamiinuyyuu gamtaa ijaaramee akka waa hin goone diiganii bal'eessuu irratti hojjetan waan ta'eef nus warri ala jirru warri biyya keessa jirus sirriitti caasaa diriirfatee neetworkii lafa jalaa uummatee dhibeema saba isaa kanarra jiraa jirullee galmeessu du'aama jirullee du'aa isaa galmeeffachuu dadhabuu keessa ga'e Oromoon maal gochootu nurra jiraame. Inni kun hamma namni ijaarutti taa'ee eegu nurra hin jiru. Kan sibiqu Oromiyaa keessa dargaggeessa eduukeetii ta'e hojii malee taakumaatamaa hin jiru. Dargaggeessi kun mataasaa self initiative naannoo isaatti self initiative kaka'umsa ofii dhuunfaa fudhatee waan naannoo isaatti ta'aa jiru kan namaan mari'achuu nurra hin jiru. Namatti haasa'uu nurra hin jiru. Maal galmeessaa akka jiru dubbachuu nurra hin jiru. Maal nama tokko namaniif obboleessa kee namaniif obboleettii kee namaniif garuu galmeedhaaf seenaadhaaf. Saba keef jedhiiti galmeessiti iddoo erguu dandeessutti erga afaan Oromoon erguu dandeessu yoo barbaadde seelfoonii irratti waraabdee waatsaappiidhaan erguu dandeessu teelegiraamiidhaan erguu dandeessu eessatti ni erga jettee gaaffii hin jiru OMN jira keelloon jira namoonni dhuunfaan rogeeyyiin jiru feesbuukiirraan kontaaktii gootanii namatti erguu dandeessu maal barbaada kun gabaasa gadi fagoo du'ii tokko yeroo ta'u eenyu ni du'e maqaan isaa inni mucaa eenyuuti waggaan isaa inni magaalaa maal keessatti Yamaanii jedhanii ajjeesan kan hundumaa utuu gabaafne tokko sabni keenya du'a sarara ga'aa jiru akka beeku waliif dabarsuu nu tola. Lama akka dubbataa jiru mootummaa gamtoome mootummaa biyya lafaatti dhiyyachuuf nu tola. Gabaasa guutuudhaan yoo dhiyeessan danda'ame immoo piikcheriin yoo jiraate dhoksinee piikcheriin kaasuu dandeenyu yoo jiraate kana gochuu utuu dandeenye dhugaan hojii guddaatu hojjetamuu danda'a. Hojii guddaatu hojjetamuu danda'a. Kanaafi dargaggoonni hojii malee teessan Oromiyaa keessa kumaatamaan kaaleeji giraajuweet waa barreessuu kan danda'an waa miidhagee tottoluun iyyuu irra hin jiru. Just outline dhumaan wanta ta'e line by line barreessanitu gabaasuu danda'anii hojii guddaatu hojjetamuu danda'a. Wanti nuyi keessa jiru gadeera akkuma amma Dr. Tafarriin isaatis jettu warri Oromiyaa geggeessina jedhan kun itti gaafatama jalaa ba'uu hin danda'an. Beekaa keessan ajjeeftanii fixxanii. Sirbituu keessan artistii keessan ajjeeftanii fixxanii abbaa qabeenyaa keessan kisaarsitanii fixxanii abbaa gadaa ajjeeftanii fixxanii waan Oromoon qaba jiru hundumaa diigdanii bal'eessitanii ollaatti kadhattanii ormatti kadhattanii qeesaa jireenyasaa dinagdeesaa bal'eessitanii seenaanis seerris isin gaafachuunsaa waan hin oolu. It is just a matter of time. Galatoomii Ittafaa fi Dr. Tafariin sa'aatiin hedduu hedduun jalaa deemee jira. I think dhimma odeeffannoo kanarratti sagantaa biraa irratti itti deebinee hojjennaa. Ammas mata duree rakkoo Oromiyaa keessa jiru bal'inaan irratti hojjechuu barbaachisa. Wanti ka'e keessatti qabxiin amma dhumarratti ilmaan Oromoodhaan hordofaa jirtan yookiin hordoftoonni OMN wanti isin beekuu qabdan qabxiin dhumaa Oromiyaa maaltu naannolee biroo irraa adda godhe kan jedhu sirritti of sagantaa mataa isaa ta'een hojjechuu waan danda'amu akka ka'umsaatti ta'uu danda'a. Namoonni biroollee kanarraa fuutaniitiin sagantaalee garaagaraa irratti hojjechuu dandeettani. Walumaa galatti guyyaa tokko probaablii sagantaa itti aanu keessatti Dr. Tafariin ammallee bal'inaan gabaasni gabaafamuu qabu akkuma ollaatittu jechuudha. Namni ollaa irraallee dhiyaate gabaasni gabaafamuu qabu tokko takka lama sadi foormiin isaa qophaa'ee sooshaal miidiyaa irratti faca'uu danda'u qaba. Hawaasni qeerroon Oromoodhaa warri biyya jirtan. Namni keessan bilaashaan du'aa jira. Obboleessa keessan, obboleettii keessan, abbaa keessan, haadha keessan, ilmoo keessan dhumataa jira waan ta'eef waan biraa yoo dadhabdan gabaasa kana gabaasuudhaan gara UN ta'ee gara sadarkaa mirga dhala namaatti akka dabarsuun danda'amu irratti of kennaati hojjannaan dhaamsa kenna kadhumaa yommuu ta'u walumaa galatti kaa sagantaan guyyaa har'aa. Daqiiqaa tokko yeroo geesse daqiiqaa tokko. Sa'aatiin deemee jira. Daqiiqaa tokkotti.
waan hin jechuun barbaadu isaa itti afaan jedhe irratti dhugaa isaati ila mootummaan naannoo Amaaraa dhaabbatee jechuudha. Faannoo gurmeessetti Tigraayitti akka duulanii lafa Tigraay akka saamanii fi deebisan godhe. Warri Tigree ummata Tigreetiif jecha aangoo isaanii gurguddaa paajaaro konkolaataa gaariirraa bu'anii VAT jedhaman sanirraa bu'anii gammoojjii galanii biyyoo nyaatanii achii kaanii biyya isaanii bilisoomsanii amma ummata Tigraay protect goone jechaa jiru. Kan Oromoo daboo waammateeti gadheen jechuudha. Mana isaatti daboo waammateeti mana isaa jigsaa. Ummata Oromoo diroonii reebsisaa jira. Ergan kana jedhe egaa garaagarummaan isinitti mul'ataa ifa garaagarummaanii gargaarsan isin gaafata. Yeroon geesse naa kennitee ture anatti ittiin fayyadamin carraa yeroo isaanii maal gochuu qaba manni Oromoo kan jedhu kuni guyyaa Tuesday giving Tuesday jechuudha. Tuesday dhufu yookiin kibxata dhufu guyyaa kennaati. Guyyaa sana dhaabbilee Oromoo jajjabeessuu qabdu OMN kenna maaliif non-profiti waan ta'ee kennuu OMN jabeessuu ollaa guyyaa sana jabeessuu simbirtuu isaa sumaan naa jabeessaa. Sadeen kun iyyuu aananani beekudha. Non-profitidha. Kanaaf akkasitti cimsaan isin jedha. Tolfaadhu Daktar Tafari. Oromiyaa ka abbaa biraati miti wanti rakkoon Oromiyaa abbuma mana ijaarutu yookiin ammoo silaa Oromiyaan ijaara qaama jedhamutu Oromiyaa gubaa jira. Ilmaan Oromoo lafarraa duguqaatiin jira. Yaa Oromoo dhageeffadha. Ergaan kiyya kadhumaa dhimma amma Daktar Tafariin dhumarratti kaase kan guyyaa gargaarsaa yookiin ammoo guyyaa kennaa Thanksgiving Tuesday isa jedhamu kan ayyaana Ameerikaa keessa kabajamu keessatti gargaarsi Oromoon miidiyaalee isaaniitiif godhuu qaban yookiin ammoo dhaabbilee saba kanaaf dhaabbataniif godhuu qaban guyyaa kana jabaatee yookiin cimee itti fufuu qaba. Akkuma amma dura beekamu kaa guyyaa kibxata as deemu kanaa Oromiyaa miidiyaa neetworkiin miidiyaa sagalee uummata Oromoo, ijaaf gurra uummata Oromoo, meeshaa qabsoo, madaalli yookiin ammoo jechi kamiinuu hiikuun hin danda'amne yookiin bakka bu'uu hin danda'amne kan qilleensa Oromiyaa bilisoomse. Dhugaa dubbachuudhaan kan mootummaa dabreefis ta'ee amma kan jirullee jechuudha sagaleen miidiyaa kanaa haqa uummata Oromoo fi haqa sabaaf sablammoota biyya keessa jiranii hunda ifatti baase jedhee sodaa aangoo isaaniitiif jecha miidiyaa biyya alaa taa'ee bilisummaa sabasaa mul'isee agarsiisee biyyattis galee biyyarraa ammallee akka itti deemaa jirtu kuni aangoo kennaaf rakkoo waan ta'e jedhanii ari'amee itti cufamee biyyaa akka bahee ni beektan. Kanaaf yaa ilmaan Oromoo. Guyyaa kibxata as deemu kana ganama subii irraa kaatanii maallaqni isin kennitan dachaadhaan feesbuukii irraa dachaadhaan dabalamaa jechuudha. Yoo isin doolaara shan kennitan feesbuukiin shan itti dabalee doolaara 10 ta'a. Yoo isin dhibba kennitan 200 ta'a. 500 yoo kennitan 1000 ta'a. 1000 yoo kennitan 200 ta'a. Guddaa isin hin gaafannu, xiqqaa isin hin jennu, waan dandeettaniin ilmaan Oromoodhaa fi jaalattoonni Oromoodhaa yookiin ammoo sabaaf sablammoonni haqa Oromiyaa miidiyaa neetworkiin hojjetu yookiin OMN hojjete kana itti amantanii fi deeggartan guyyaa kibxataa as deemu kana ganama subiidhaan OMN waliin dhaabbachuudhaan jaalala OMN'iif qabnu haa agarsiisnuun dhaamsa koo isa dhumaati. Egaan torbaan torbaanitti dirree rogeeyyii akkuma amma dura deebineetti hin jalqabne walitti hanga deebinutti kan torbaan kanaa kanumaan xumurraa sagantaalee OMN kanneen biroo wajjin turtii gaarii isiniin jedhaa. Keessummoonni kanneen kootii fi teknishiyaan OMN nu duubaan ta'aniitiin sagantaa kana nuuf qindeessan hundi teessanuu ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha.